bakka jirtanitti nagaan guddaan isiniif haa ta'u. Nabee todheema yaada. Paaster yookaan apostil maqaadhaan baay'een qaba. Garuu immoo akkaataa salphaatti miti kun kan dhufe. Jireenyi isin irra laaltan kun arruma kee irra miti. Rakkina gurguddaa, qorama gurguddaa baay'ee keessa darbeen dhufe iddoo kana ga'e. Mii gabaabaadhumatti siinaa koo yookaan dhugabaatii gabaabduu tokko qabadhee gaafa isinii ka'u akkasii bara 1976 kan lakkoofsa biyya kanaattan dibame tajaajilaaf. Yeroon dibamu sana bishaan cobsuudhaan hin dibame. Bishaan hin cobsan ture. Namoonni baay'een keessummoonni garaa garaa gaafa charchii keenya dhufanuu anatu bishaan cobsan ture. Akka adda addaatiin hin cobsan ture yeroo sana. Sana booddee tajaajila koo kana ol hin guddifadhe. Dibanni hin guddata. Gara maaliittiin ol guddifadha seetu alan immoo gara siree afuuttiin ol guddadhe bara 1984 nan yaadadha. Siree afuudhaan hin dibame. Gaafa siree afu sana birrii 2015 irraan argadhan ture yeroo siree afu gaafa keessummoonni dhufan. Utuma naala kanaan jiruun egaa gara faarfannaa barreessuutti ol guddadhee faarfannaa mandaraarra kanan faarsuu jalqabee an kennaa faarfannaa iyyuu baay'een qabu. Faarfannaama tokko mandararratti faarsinaan namoonni faarfannaan kun siraata sagaleen keen bareeda innaan akka faarfannaa shanii fudhee ba'e. Gaafa faarfannaa shan fudhadhee waldaa xalayaa barreessifachuu fi tajaajila naannoo bakka itti waaqeffadhurraa kiiloomeetiriima. Muraasa konkolaataan deemsa daqiiqaa 30 tiraanspoortii birrii 40 kan deemamu tokko ture. Achiin tajaajila deemuuf ture. Achii booddee waldaan xalayaa naa kennuu diddee firoo tokko narra ciifte. Isaanis waaqayyoo isaan eebbisu akka qorama tokkotti na qoraniiru gufuu ta'anii na dura goraniiru nan dandeenye. Achii booddee maaltu taaseetanii baay'een boo'a. Tiraanispoortiin dhabee waldaan akkuma gootee xalayaa gaafa naa kennetu tiraanispoortii tokko dhabeenumaa waan inni ittiin deemu dhabeenii hojii waaqayyoo karaa tafaareedheen gaafa yaadadhu maan hin qabadhu oolaa wasiila kootii tokko bakkeedhaa qabee gurgureen hojii waaqayyoo karaa tafaareedheen ittiin tajaajila deeme. Firoota koo amma kanattidha hojii waaqayyoo karaa tafaareedheen oolaa wasiila kootii tokko bakkeedhaa qabee kurkurseen gurguradheen ittiin tajaajila dhaqee achii booddee. Mimmaan hin qabadhu gaafa kana yaadu. Ammarraa manatti hin deebiin ergasii yeroon bakkee keessa kurkursaa ture gurbaanna arge tokko dhaqeetti meeradhan. Jennaanani ammarraa manatti hin deebiin ragaa seenaa akkas akkasii keessa darbee abidda keessa darbeetanii kanan dhufe. Kanaaf faarfannaa tokkoon sin dhageessisa kan jedheen faarfadha. Guyyaa keessa dukkana keessa guyyaa. Dhugaa dhabee miniyaan birrii dhabee niyyaa. Guyyaa keessa dukkana keessa limixii. Nama birrii 2000 naallaanne harreedha malee nama miti. Guyyaa keessa dukkana keessa barii. Birrii 1051 tokko nan argadhaa itarii. Faarfannaa kana yeroo darbe konfiraansii tokko irra deemeef gaafa faarfadhu. Birrii baay'een ittiin argadha jireenyi koo baay'ee ittiin eebbifame namoonni gaafa fidee sii kennu gaafa birrii sii laannu eebbi keenya maa hin jedhani eebba isaaniis faarfannaa dhumaan akkas jedheen himeen. Sangoonni kee akka kanaan duraa mo'amtee hin galtu mootee bookkisaa galti gaafa fiddu waan raajii waan odaa hargita bara kana gaangeen keeyyuun dhalti. Dhadhaa dibataan dhabdu niitiin kee yoomu bara kan nama huqqattu harroonni keen coomu kana eebbisa. Heeleerra ciista. Gombistuu uffattee xaafii albaastaa boqqolloo tuffattee gaafa fiddu. Harroota keetti ilkaan hin dhumu yoo dulloomteeyyuu. Saroonni kee udaan hin nyaattu yoo beelofteeyyuu. Fidi. Indaaqqoon keessi manaan baddaltu xeeqoo xeeqaate. Guyyaatti 4 busti nu yoo xiqqaate. Fidi balaan. Baay'ee jireenyi namoota baay'ee karaa koo ol ba'an namoonni baay'een namoota baay'eetu kootii kootti rarra'ee buddeenatti darbe. Namoota baay'eetu na qabatee natti mixixxa'ee gara ifaatti ba'e namoota baay'eedhaaf anifa ta'e namoota baay'eef hin gaarate. Mee akkas jireen faarfadhame danqaraa cabseen dhufe seexannoo fiidhamaati. Nama qoosaa minii kanaafan uffadha karabaati.
nam farfadda maleen godhu akka bilbila gargar cite nama qoosaan seenaa beekootii koo kumaanan bite leen farfadda mee maaluma qabda diina koo kanna tuffattu birrii dhibban guutuun surreena tuffattu koo garuutuun sitti mee namantu sareen galgala galgala dutti diinni deemtee deemtee boolla qotti diinni deemtee deemtee boolla qotti siin sifaawu nyaanni kee nyaattee nyaattee tuttufta siin milkaawu yaanni kee boolla qottee qottee tukufta yooman dhufee si arga yaa amerikaa yaa waashingitan diisi dhufee masin argaa ilaata keessa bubbuluu dhiisi yooman dhufee si arga yaa kolombosko yaa kolombosko yaa amerikaa kaaba maaf naan faraddu abbaabba mataa diina koo yaaba yooman dhufee si arga yaa kolombosko yaa los anjelesko yaa amerikaa kibba naa faradime abbaabba taasisi kiiloo koo dhibba yeroo siyaatilii ka'ee tookiyootti barrisu diinonni koo asumaa farda isaanii farree harkisu maal jetti laata diinonni koo gaafa sana waan dabaa anoo gaafa sanan dubbisu muudiin itti qabaa reeffi isaanii ciccirame amma daaraa ta'utti deemsi koo itti fufaa amma madagaskaariin ga'utti reeffi isaanii ciccirame amma daaraa ta'utti deemsi koo itti fufaa amma Los Angelesiin ga'utti amma Palestiniin ga'utti guyyaan keessan galgalli keessan haa eebbifamu akka antuuta walari'utti nagaan walari'aa gara mana keessanitti haa dhufu nagaan immoo mana keessanitti wala baqatu mana keessan jireenyi keessan haa eebbifamu gamanumaan immoo warri na bira dhaabbachuu barbaaddan na wajjiniin hojii haqayoo jechuu warri barbaaddanii yoo jiraattanii lakkoofsa koo isiniif nan ergaa akkuma isinii danda'ametti 5,010 wanti guddaan wal gargaaruudha hin tuffatinaa lakkoofsa koo immoo nan ergaa narraa tajaajilamuu yoo barbaaddan naa bilbilaa isin biratti nan argamaa shaaloom.